Odujo Saganta Aftara Ministeerri Muummee Abiy Ahmed isaaniif qopheesse simannaa gaarii Itiyoophiyaan godaantotaaf taasistu kan agarsiisu ta'u godaantonni saganticha irratti hirmaatan himan. Magaalaa Bulee Horaatti miseensonni Aboo Shanee waamicha karaa nagaa fudhachuudhaan deebi'an carraa hojii mootummaan isaaniif taasiseen jireenyi isaanii fooyya'aa jiraachuu himan. Komishiniin Investimentii Itiyoophiyaa bitootessa 17 hanga 18 bara 2018tti Foorumii Investimentii Itiyoophiyaa idil addunyaa qopheessuudhaaf akka ta'e ibsame. Oduu alaatiin damee fayyaa Chaayinaa keessatti gaheen hubannoo namtolchee dabalaa jira jedhame. Ashama akka mooltan kabajamtoota daawwattoota keenya ITV Afaan Oromootirraa oduu guyyaa kanaaf qabannee dhiyaannetti jirra. Oduu guyyaa kanaa dursaa kan isin waliin turummoo ani Siisay Soorichaatii nu waliin tura. Komishiniin Investimentii Itiyoophiyaa bitootessa 17 hanga 18 bara 2018tti Foorumii Investimentii Itiyoophiyaa idil addunyaa mata duree Itiyoophiyaan investimentiidhaaf qophiidha jedhuun akka gaggeessu beeksise. Komishiniin Investimentii Itiyoophiyaa Komishinii Investimentii Itiyoophiyaa Zallaqee Tamasgeen ibsa miidiyaaleedhaaf kennaniin komishinichi ministeera maallaqaa fi dhaabbilee misooma deeggartoota waliin Foorumii Investimentii Itiyoophiyaa idil addunyaa afraffaa kana akka qopheessu dubbataniiru. Foorumiin Investimentii idil addunyaa afraffaa kana irrattis abbootiin qabeenyaa biyya alaa kan biyya keessaa fi abbootiin hooggantoonni damee daldalaa namoonni imaammata baasanii fi tumsitoonni misoomaa garagaraa 800 ol akka irratti hirmaatan Komishinar Zallaqaan dubbataniiru. Foorumiin Investimentii Itiyoophiyaa idil addunyaa sadaffaa Itiyoophiyaan bara darbe qopheessiteen investimentiin damee albuudaa fi oomisha soolaariitiin kaampaanonni 5 qofti doolaara Ameerikaa biiliyoona 1.6 investi taasisuudhaan oomisha eegalanii biyya alaatti ergaa akka jiran yaadachiisaniiru. Bara kanas Foorumii Investimentii Itiyoophiyaa idil addunyaa afraffaa kana irratti investimentiin doolaara biiliyoona 2.6 baasu irratti waliigaltee mallatteessuudhaaf kan karoorfame ta'uu ibsameeti jira. Riippoortara keenya Taaddasaa Tarrafeetu gabaase. Kabajamtoota daawwattoota keenya dhimma kanarratti turtii taasisnaa. Riippoortarri keenya Taaddasaa Yaadateedha. Odeeffannoo dabalataa nutti himuudhaaf toora irratti argama. Taaddasaa akkam oolte? Akka waliigalaatti foorumii kana qopheessuudhaaf qophii Itiyoophiyaan taasisaa jirtu maalidha? Ibsi komishinichaatis gabaabsi daawwattoota keenya biraan gahe. Akka biyyaatti egaa kana bu'uura godhachuudhaan komishiniin investimentii Itiyoophiyaas abbootii qabeenyaa maddeen alaarraatii biyyoota alaa garaagaraa irraa simachuudhaaf yeroo ammaa kana foorumii idil addunyaa yeroo arfaffaadhaaf gaggeessuu fi bara darbee foorumii sadaffaa gaggeessuu isaa yaadachiisanii jiru jechuudha. Komishinarri Komishinii Investimentii Itiyoophiyaa Zallaqee Tamasgeen egaa Itiyoophiyaan foorumii idil addunyaa kana qopheessuun ishee kanaan dura hojimaata kana Komishinii Investimentii Itiyoophiyaa qophaa'aa hojjetaa ture. Amma garuu ministeera maallaqaa fi baankii addunyaa wajjin waliin ta'uudhaan xiyyeeffannoon kenname Itiyoophiyaan akkuma beekamu riiformiiwwan garaagaraa damee faayinaansii gamee diinagdee goorootiin taasisaa turteetti haalli mijataa Itiyoophiyaa keessa jiru kun yeroodhaa gara yerootti fooyya'insa qaba waan ta'eef kanarratti abbootiin qabeenyaa idil addunyaa jiran akka hirmaataniif foorumiin akkanaa kun barbaachisaa ta'e Itiyoophiyaanis yeroo sadaffaaf qopheessitee jirti. Bara kana arfaffaadhaaf qopheessaa akka jirtudha Komishinar Zallaqee Tamasgeen kan ibsan jechuudha. Egaa Itiyoophiyaan akka isaan kaasanitti keessaayyuu damee diinagdee gooroo irratti fooyya'insi diinagdee gooroo taasifamee jira.
gama kanaatiin jijjiiramoonni baankii addunyaa wajjiniinis dhaabbilee idil addunyaa wajjin hojjechuu dabalaa akka dhufe kaasanii jiru jechuudha. Kana ta'uudhaan Itoophiyaan ji'a ja'a qofaatti abbootii qabeenyaa biyya alaarraatii 235 ol akka simachuu dandeesse ibsanii jiru jechuudha. Komishinar Zallaqan jechuudha. Itoophiyaan gama kanaatiin doolaara Ameerikaa biliyoona 2 ji'a ja'a keessatti biliyoona 2.3 argachuu dandeesse jechuudha. Investimentii kallattii maddeen alaarraatii harkisuudhaani kun foorumii akkasiitiin marii garaagaraa yoo taasifame immoo Itoophiyaan ga'umsa turistii hedduu akka qabdu investimentii hedduu akka qabdu ibsanii carraa guddaa humna guddaa gama seeraatiinis gama hojimaataatiinis Itoophiyaan hojimaata investimentii baay'ee isaa sirreessitee akka jirtu ibsanii jiru. Kana kan cimsu abbootii qabeenyaa keessattuu Itoophiyaan biyya guddoo humna barate hedduu kan qabdu waan taateef kana maddeen alaarraatii investimentii gurguddaa isaa harkisuudhaaf foorumiin kun akka ta'amu ibsanii jiru jechuudha. Gama biraatiin ministeer deetaan ministeera maallaqaa Samaaritaa Sabaasaw asirratti argamanii isaanis yaada kennaniitiin Itoophiyaan keessaayyuu gama damee goorootiin fooyya'insa damee goorootiin hojiin ishiin hojjetaa jirtu dhaabbilee idil addunyaa biratti fudhatama akka qabu kaasanii jiru jechuudha. Waloodhaan taanee foorumii idil addunyaa kana qopheessuunis barbaachisaa ta'ee argamee jira jedhanii jiru. Kanarratti miidiyaaleen qaamonni dhimmi ilaallatu qooda isaanii baachuu akka qaban ministeera maallaqaas kaasanii jiru jechuudha. Baankii addunyaatti daayiriktarri Sudaan Kibbaa Itoophiyaa, Eertiraa fi Sudaan gama isaaniitiin Maariyaam Saaliim asitti argamanii isaanis egaa Itoophiyaa baankiin addunyaa deeggaraa akka jiru ibsanii jiru. Itoophiyaan carraa qabdu humna barate humna dargaggeessaa qabdu seeraan akka itti fayyadamtuuf baankiin addunyaa kan deeggaru ta'uu ibsanii jiru jechuudha. Kanaanis gamtaa Awurooppaa fi dhaabbilee idil addunyaa garaagaraa wajjin abbootii qabeenyaa idil addunyaa wajjin tumsa isaanii agarsiisuudhaaf Itoophiyaa wajjiniin foorumiin guddaan kun akka qophaa'uuf baankiin addunyaa damee Itoophiyaas qooda isaa kan baatu ta'uu ibsanii jiru jechuudha. Maariyaam Saaliim asitti argamanii jechuudha. Egaa walumaa galatti bitootessa 17 hanga 18tti abbootiin qabeenyaa hirmaachuu barbaadan karaa marsariitii Komishinii Investimentii Itoophiyaa galmaa'uu akka danda'anis waltajjii kanarratti ibsamee jira jechuudha. Egaa Itoophiyaan inni guddaan kaayyoonsaa investimentii guddaa qabaachuu akka dandeessu harkisuu akka dandeessudha kan ibsame. Afrikaa irraa yeroo ammaa kana Itoophiyaan lammaffaadha investimentii simachuudhaan sadarkaa tokkoffaatti dhufuudhaaf kan hojjetamu ta'uu Komishinarri Investimentii Itoophiyaa Dr. Zallaqa Tamasgan ibsanii jiru jechuudha. Egaa odeeffannoowwan kanneen hafan immoo galgalatti qabannee kan dhiyaannu ta'a jechuudha. Sisaay. Taaddasa Tarrafee odeeffannoo dabalataan biraan geesseef guddaa galatoome. Har'a naannoleen ofii isaaniitiin of bulu. Namni daabboo bitatee nyaachuu iddoo hin dandeenyetti sirna dimokiraasii akkam gootanii dagaagsitu. Ni gaafatamu. Oromoo garamitti eessa akka baasu hin beekamu. Manni murtii bilisa erga nu baase siyaasa eenyummaa keessa hin jirru eenyummaa keessaa baanee irra jedhu kan adeemamaa jiru garuu waboo faana hariiroon qabu maal akka ta'e uummata kanaaf har'a ifa gochuu qabu. Izeemaan yoo aadaa duudhaa fi safuu ani hordofu ani fudhadhu yoo faallaa kiyya dhufate Baargamoo irratti gibira kaffalama Lukkuu irratti gibira kaffalama. Guyyaa tokko ibsa baatee balaaleffatee hin beeku. Biyya duudhaalee baay'ee qabdu keessaa baatanii gara biyya alaatti lakkoofsa kan akkamitti galtanan jedhu gaaffiin qaba. Paartiin keessan yoo filatame waajjira gullallee jirurraan kana waajjira tokko hin qabu. Raadinnaaf buusii akka buusan dirqamsiisaa jiru. Sirna bara nugusaa sana waan gaggeessaa jirtan nutti fakkaatan. Itoophiyaan humna Afrikaa taatee akka ol baatu hojii bal'aa hojjetaa jira. Filannoo biyyaalessaa karaa nagaan akka gaggeeffamuuf gaheen dubartoota olaanaa ta'uu ministeerri nageenyaa beeksise. Sagantaan sosochii biyyaalessaa hirmaannaa dubartoota Itoophiyaa badhaatee jedhu bakka hooggantoonni olaanoo fi qooda fudhattoonni argamanitti godambaa dawaatti gaggeeffamaa jira. Ministeerri nageenyaa waltajjii kanas qooda fudhattoota waliin akka qopheessetu himame. Ministeerri nageenyaa Mahammad Idris dhimmoota ijoo waltajjicha sadii nageenya filannoodhaa fi shoora dubartoota baatan irratti kan xiyyeeffate akka ta'e himaniitu jiru. Saganticha irratti haasawa kan taasisan ministeerri dhimma dubartootaa fi hawaasummaa Ergoogee Tasfaayee dhimmoota ajandaa hawaasaa ta'an hunda keessatti hirmaannaan dubartootaa murteessaa ta'uu himaniitu jiru. Hawwii Taaffasaatu gabaase.
Kabajamtoota daawwattoota keenyaa dhimma kanaan wal qabatee odeeffannoo dabalataa nutti himuudhaaf riippoortarri keenya Hawwii Taaffasaa toora irratti argamti. Hawwii nagaa oolte akka waliigalaatti hirmaannaan dubartootaa filannoo bara kanaati irratti maal ta'uu qaba jedhamee keessattuu ergaan waltajjii kanarratti darbe maal laata? Hayyee galatoomii siisaay egaa akka biyyaatti baatii tokkoo fi waltajjiin sochiin waltajjii dubartoota dadammaqsuu irratti xiyyeeffate dubartoota miliyoona 8 hirmaachisuu fi qabamee keessaa dubartoonni miliyoona 10 baatii tokkoo fi waltajjii sochii kana irratti hirmaachaa turaniiru. Egaa kan guyyaarraa kan gudunfaasaadha kan waliigalaasaadha. Egaa waltajjii sanaanii baatii tokkoof ture kana keessatti maal faatu raawwate jennee wayita ilaallu dubartoonni miliyoona 6 ta'anii hubannoo akkamittiin kan fiixee gadameessaa wajjin wal qabatee kan sadii fiixee gadameessaa ittisuu wajjin wal qabatee hubannoo dubartoota miliyoona 6 fi kennameera. Sana keessaa 81,000 kan ta'anii yaala isaa fudhataniiru jechuudha. Egaa kanaan wal qabatee dubartoonni waan hundumaa keessatti hirmaannaa akka taasisanii fi gama filannoottis gama diinagdee keessattis dadammaquu akka qaban hirmaannaan isaanii akka cimuu fi baatii tokkoof kan ture jechuudha. Egaa gara kan guyyaa har'aatti wayita deebinu waltajjiin guyyaa har'aa ministeerri nageenyaa qooda fudhattoota waliin ta'uun waltajjii qopheessedha. Egaa waltajjii kanarratti dubartoonni filannoo naga qabeessaa akkaataa gaggeeffamuu danda'u irratti ga'ee olaanaa waan bahatanii fi kanarratti maaltu irraa eegama dubartoonni beekamaadha bakka kamittuyyuu dubartoonni bakka milkaa'inaatti hojiilee hedduu akka hojjetan kan beekamudha jechuudha. Egaa dubartoonnis nageenya waarawaa akka dhufuu fi filannoon karaa naga qabeessa filannoon bara 2018 kun karaa naga qabeessa akka gaggeeffamuu fi shoora isaanii ba'achuu akka qabaataniifidha. Egaa waltajjiin guyyaa har'aa kan qophaa'e jechuudha. Waltajjii kanarratti kan hirmaatanii hooggansi olaanoo mootummaa ministeera nageenyaa Muhammad Idriis akkasumas immoo ministeera dhimma dubartootaa fi hawaasummaa Dr. Ergoggee Tasfaayee dabalatee keessummoonni kabajaa biroon illee argamaniiru. Akkasumas dubartoonni bakka bu'anii dhufanii waltajjii kanarratti hirmaataniiru jechuudha. Waltajjii kanarraa inni hangafaa kan eegamu dubartoonni filannoo keessatti akkaataa kamiin nageenya filannoon naga qabeessi akka gaggeeffamuu fi ga'ee ishee ba'achuu qabdi kan jedhu irratti xiyyeeffateetu jechuudha. Egaa waltajjii kanarraa galtee guddaatu eegama. Dubartoonni lafee dugdaatii biyyattii fi akkasumas immoo mootummaan akkuma beekamu waggoottan jijjiiramaa darbanitti dubartootaa fi bakka kennuun iddoo hundumaatti gama diinagdeen gama hawaasummaan sochii jiru hundumaa keessatti dubartoota dadammaqsuun akkasumas immoo qabiyyee lafaallee argatanii gara abbummaatti akka dhufanii fi dubartoota miliyoona 6 kan ta'uu fi qabiyyeen kan kaartaa lafaallee kennamudha. Egaa waltajjichaa irratti kan kaafame dubartootaa fi gama diinagdeedhaan ga'oomsuun isa hangafaadha. Osoo diinagdeedhaan dubartoota hin ga'oomsin filannoo keessatti yookaan immoo gama siyaasaatti fiduun waan hin danda'amnee fi inni hangafaa dubartoota diinagdeen ga'oomsuun erga diinagdeen ga'oomanii booda immoo hubannoo uumuudhaan dubartoonni hundumtuu akka irratti hojjetanii fi egaa waltajjiin sosochiin dadammaqinaa filannoo wajjin wal qabatee kan guyyaa har'aa gaggeeffame jechuudha. Bakka kanarratti dubartoonni bakka bu'anii dhufanii argamanis immoo haasofsiisuuf yaalleerra isaan immoo shoora olaanaa dubartiin gama filannoo fi nageenya wajjin wal qabatee ba'atti waan ta'eef kana keessatti ga'een keenya olaanaadha. Filannoo bara kanaa karaa nagaa karaa milkii ta'een akka xumuramuu fi dubartoonni ga'ee olaanaa ba'atu waan ta'eef nuu dabalatee dubartoota kaaniif illee hubannoo uumuudhaan karaa nagaa qabeessaan filannoo akka gaggeeffamuuf ga'ee keenya ni ba'anna jechuun nuuf ibsaniiru. Egaa odeeffannoon ammaaf qabadhee dhufe kana fakkaata. Bal'inaan immoo oduu keenya galgalaan daawwattoota biraan kan geenyu ta'a. Hawwii Taaffasaa odeeffannoo dabalataan biraan geesseef guddaa galatoome. Sagantaan Afxiraa ministeera muummee Abiyyi Ahmadiin isaaniif qophaa'e simannaa gaarii Itiyoophiyaan godaantotaaf taasistu kan agarsiisu ta'uu godaantonni saganticha irratti hirmaatan ibsan. Itiyoophiyaan godaantota miliyoonaa ol simachuun keessummeessaa jiraachuu tajaajilli godaantotaa fi godaansa deebitootaa ibseeti jira. Muzayyim Mammaa gabaasa dabalataa qindeesseera. Ministeerri muummee Abiyyi Ahmad sooma Ramadaanaa waggaa 1447 sababeeffachuun masaraa mootummaatti godaantota biyyoota adda addaa Itoophiyaa keessa jiraataniif sagantaa iftaaraa qopheessanii jiru. Godaantonni kunneenis biyyoota akka Riippaabilika Demokiraatik Koongoo,
Burundii, Soomaaliyaa, Iraaq, Siiriyaa, Palestaan, Afgaanistaan, Eritiriyaa, Yemanii fi Suudaan irraa kan dhufan akka ta'edha. Ministeerri muummee Abiyyi Ahmad odeeffannoo karaa miidiyaa hawaasaa isaanii qoodaniin kan ibsan. Jiini Ramadaanaa kan waliif yaaduu fi wal gargaaruutii kan jedhan godaantonni sagantaa iftaaraa kanarratti hirmaatanis sagantaa ministeera muummee Abiyyi Ahmadiin qophaa'e kanaan Itoophiyaan biyya isaanii lammaffaa akka taatetti dhagahamuu ibsan. I am very happy from the Prime Minister. He is sharing us with Ministeerri muummee maaddiin waliin qooddachuu isaaniitti baay'ee gammadeera. Kanaan godaantonni hunduu gammadaniiru. Hunduu biyya isaanii dhiisanii yoo dhufan Itoophiyaa biyya lammaffaa isaanii taasifataniiti. Amma Itoophiyaan biyya isaanii akka taatetti dhagahameera. Their second country and now they feel Ethiopia is their home. Actually, Ramadan is the month of blessing, is the month. Ramadaanni ji'a eebbifamaadha. Ji'a gaarummaa fi dhiifamaati. Waa'ee Ramadaanaa waa hedduu jechuu dandeenya. Garuu immoo Ramadaanni caalatti ji'a dhiifamaa fi gaarummaati. This month is the kindness month. በጣም ደስ አለኝ እኔ ማለት እንደዚህ አልጠበቅኩ ani akkanatti hin eegne baay'een gammade ministeera muummee Abiy Ahmed baay'een galateeffadha namni nama soomlulluuqqachiise gatiin argatu olaanaadha ጾመኛ አልመፍጠር ያለ አጅሪ ከፍተኛ ነውና ኢንሻአላህ አጅሪ ያርገሉ ወባረከላሁ ፊሁ በጣም አሪፍ ድጋፍ ያደረገች ነው ኢትዮጵያን ጎዳንቶታፍ ደገርሰ ጋሪ ታሲሳ ጅርቲ በልበለሼ በንቴ ጎዳንቶታ ሄዱ ኬሱሜሲቴ ጅርቲ ጎዳንቶኒ ብዮታ ገረገራ አከ ብየሳኒት ጅራቻ ጅሩ ሲመና ጋሪን ታሲፈሜራ ኢትዮጵያን ጎዳንቶታ ሚሊዮን ተኮል ብዮታ 27 ራ ሲመቹን ኬሱሜሳ ጅራቹ ከን ሂመን ዳይሬክተር ተያጅለ ጎዳንቶታ ፊ ጎዳንሳ ዴቢቶታ ጠይባ ሐሰን ጎዳንቶታ ከነኒፍ ደገርሲ በርባቺሳን ታስፈማ ጅራ ጀደኒ ጅሩ እንደ ሀገር እነዚህ ስደተኞችን ስንቀበል ድንበራችንን ክፍት አድርገን አከብያት ጎዳንቶታ ከነን ዳንጋ ኬኛ በኔ የሮሲመኑ ኬሱመቱ ቢዮኒ ኦላ ኬኛቲ አርገመን ሄዱን ወራናፊ ወልቲ ቡይንሳ አከስመስ ጋጋ አመዲንግዴ ፊ እዩማ ኬሰ ከንጅረን ተውሳቲን ጊተለሚሌ ኬኛፍ ታሲፈሙ ደገርሳፊ ቱምሲ ታሲፈማ ፊ ቱሬር አመስ ታሲሳጅር ገመብራን ተጃጅለ ሐዋሱማ ፈዲወን ቡራፊ ነገኝ ኤገሜ አከለሚቲ ሀረጋሪ ረጅሩ እገዛ ነው ሲደረግላቸው የቆየው አሁንም እያደረግን ያለ ነው ሰገንታን ኢፍጣራ ኩኒስ ወጎተ ጃሃን ደርበን ጎዳንቶታፍ ቆጳ ቱሩን ጥየፈኖ ሞቱማን ጎዳንቶታ ከነን ይፍከን ከነገርሲሱ ተውስ ይብሰኒሩ ሸህረል ቁርአን magala bulee horaatti miseensonni aboo shanii waamicha karaa nagaa mootummaan taasisee fudhachuudhaan deebi'an carraa hojii mootummaan uumeefiin jireenya isaanii fooyyeffachaa jiraachuu himan. Bara kana dargaggoota 3,360 carraa hojii uumuudhaaf karoorfame walakkaa waggaatti dargaggoota 1,867 gurmeessuudhaan hojiitti galchuu waajjirri carraa hojii uumuu magaalattiidhaa hubachiisatti jira. Asaantii Hasan gabaasa dabalataa qindeessiteerti. xiyyeeffannoo mootummaan tarsiimoo misooma magaalaaf kennuun hojiirra oolchaa jiruun godina Gujii lixaa magaalaa Bulee Horaatti kilaastera magaalaan hojiiwwan garaagaraa irratti dargaggoota 1,867 carraan hojii uumamuun ibsameera. Magaalaa Bulee Horaatti waamicha karaa nagaa mootummaan taasisee hordofuun miseensota aboo shanii karaa nagaa filachuun deebi'aniif carraa hojii mootummaan uumeefiin jireenyi isaanii fooyya'aa jira. Bosona keessa waggaa 9 turedha. Keenya bahee jiru. Bara 2008 biyya Itoophiyaa irra bahee Keeniyaa ture. Chikeesha hojjechaa ture waggaa 9 booda waamicha mootummaan taasiseen hirmaadhee galee jira. Barraan bahu bara 2010 baay'ee deemoon taangalee bara 2016 galee. Birri naannoo miliyoona 5 nuu kenne hojii seennee horii 36 binne amma irraa baanyee jirra jechuudha. Ammaan tana bu'aa arguu deennaa jechuudha. Karaa liqee baankii siqee irraa argannee marsa tokkoffaa loon 36 galfanne jijjiirama guddaa qabam haala kalee jiraachaa turre fi kaammaa yoo bira gannee laallu haala jijjiirama guddaa keessa jiraachuu aga sadarkaa hawaasa waliin makanne hawaasa waliin jiraachuu nagummaan keenya eegamee hojii keenya kabajinee jireenya gaarii jiraachuu jirra. Duraan himmaatu manna danda'a ture amma garuu hojjedheeti ofilleen danda'ee maatii koolleen hin danda'a fuulduraan jedhee yaada. Wanni bu'aan alatti dhiibbaan inni mootummaa dhiibee miidhuun jiru miidhamaan uummata keenya waan ta'eef uummata keenya baraaruuf karaa nagaatti hirmaatanii galanii jireenya fi akka geggeessan hin dhaamaaf. Koottaa mootummaa wanta nama godhuu qabu
Akachin nuun jedhaa turane miti mootummaan kallattumaan gurmeessee hojiin nu galchee jireenya keenya ofi jijjiiruu deemna. Magaalaa Bulee Horaatti hojii kilaastara magaalaan dargaggoota hedduuf carraan hojii uumamaa jiraachuu kan himan itti gaafatamaan waajjira carraa hojii uumuu magaalaa Bulee Horaa Dukkullee Waaree. Kanaanis bara kana dargaggoota 3,360 carraa hojii uumuuf karoorfamee dargaggoota gurmeessuun hojiitti galchuu ibsan. Karoora keenya waldaa 672 ture. Miseensaan naannoo 3,360 ture. Raawwiin keenya bara kana amma jechuudha ji'a darbe keessatti waldaa 337 ijaareera. Waldaan 337 kana keessatti miseensi gurmaa'ee yeroo ammaa kana hojii uumachuuf carraa argatee liqee fudhatee itti deemaa jiru naannoo nama 1,867 hojii galchuuf yaallee jira jechuudha gurmaaneera jechuudha warri kun. Magaalaa Bulee Horaatti dargaggootaaf liqii maallaqarraa qabee gama hundaan haalli mijataan uumamaa jiraachuu kantiibaa itti aanaan magaalichaa Galgaloo Salfaa himaniiru. Dargaggeessaa fi haala mijataa uumuu keessumattuu liqii kennuu wal qabatee karoora leenjisarraa kaane waldaalee baay'ee gurmeessinee bara darbee sochiin jalqabne baay'ee harkifataas haa ta'u bara kana baay'ee karaa fooyya'uu qabuun itti gallee jirra jechuudha. Keessumattuu haga ammaatti waldaalee gara himaataa 20 gahu dargaggeessa gurmaa'ee liqii akka argatu taasifamee jira jechuudha. Kuni carraa kanaan dura baay'ee hin turre haa ta'uti garuu liqiin nuti kennine kuni ammas dargaggeessa baay'ee hojii keessa galchee gahaa miti jechuudha. Hojii heddummaan bal'aan jira. Potenshaala qannu waliin sirriitti gara qabatamaatti hin jijjiirre waan ta'eef ariitii keenya dabaluu qonna fayyadu sani akka hoggansaantis fudhannee hojjechaa jirra. Carraa hojii dhaabbii persentii 50 jira. Karoora waggaarraa qabanneerra persentii 50 jira. Isaa olitti deemuu qonna. Magaalaa Bulee Horaatti hojiin miseensota ABO shanii karaa nagaa filachuun bosona deebi'an gurmeessuun gara hojiitti galchuu itti fufee jira. Tattaaffii Itiyoophiyaan birmadummaa dijitaalaa mirkaneessuudhaaf taasisaa jirtu keessatti eenyummeessi dijitaalaa faayidaan shoora olaanaa baachaa jira. Eenyummeessa dijitaalaa faayidaan sirnoota adda addaa kan of keessatti hammatu yommuu ta'u saaxilamummaa odeeffannoo lammiilee hambisuu keessattis gahee olaanaa baachaa jira jedhameeti jira. Seenaa Sangirmaa gabaasa dabalataa qindeesseera. Tattaaffii Itiyoophiyaan birmadummaa dijitaalaa mirkaneessuuf taasistu keessatti eenyummeessi dijitaalaa yookiin faayidaan shoora adda durummaa baachuu irratti argama. Mootummaan odeeffannoo lammiilee giddu seentummaa hin barbaachisne irraa eeguu fi nageenya odeeffannoo lammiilee mirkaneessuuf akkasumas dinagdee dijitaalaa bu'uura cimaa qabu ijaaruuf tarkaanfii fudhateen lammiileen miiliyoonaan lakkaa'aman eenyummeessa dijitaalaa faayidaa galmaaniiru. ሶቨርኒቲ ዳይናሚክ ነው በየዘመኑ ካለ ጉዳይ ጋር እያደገመ ነው birmadummaan dhimma haala yeroo waliin jijjiiramaa deemuudha bara baraan guddachaa deema fakkeenyaaf sirni eenyummeessaa dijitaalaa yookiin faayidaa lammiileen Itoophiyaa miiliyoona 30 galmaa'an yoo ta'e lakkoofsa kana biyyoonni Afrikaa walakkaan baay'ina uummata miiliyoona 30 hin qaban haala kanaan biyyoonni Afrikaa walakkaan isaanii odeeffannoo lammiilee isaanii dhibbatti faayidaa waliin wal qabsiisan jechuudha faayidaa hojii oolchuu keenyaan gabaa Zaambiyaa fi biyyoota Afrikaa isaan biroof dhiyeessuutti jirra kana gochuu kan dandeenye teknooloojicha dursinee keenya waan taasifanneefidha. ቴክኖሎጂ ኦን ስላደረግን eenyummeessi dijitaalaa faayidaan sirnoota adda addaa kan of keessatti hammatu ta'uunis ibsameera. Labsiin eegumsa odeeffannoo dhuunfaa yookiin daataa dhuunfaa dhiyeenya raggaasifame ammoo eenyummeessa dijitaalaa faayidaaf eegumsi gahaan akka taasifamu kan dandeessisedha. Kunis yaaddoo kana dura odeeffannoo gara alaatti bahuun wal qabate guutummaatti kan hambise ta'uun ibsameera. የፋይዳ የምንለው ፕላትፎርም Pilaatfoormiin faayidaa jedhamu siistama tokko yookaan daataa beezii tokko qofaa miti. Dhimmoota hedduu of keessatti qabaata. Akkuma beekamu pilaatfoormiin kamiyyuu sarvarii irratti hojjeta. Kan faayidaa garuu sarvarii dhumatuyyuu bakka tokko qofaa miti kan jiru. Kilaawudoota yookiin kuusawwan odeeffannoo fi daatawwan dhaabbilee mootummaa adda addaa fayyadamna. Kilaawudoota biyya alaa irraa kan hafe waliigaltee keenya irratti hundaa'uudhaan kilaawudoota dhaabbilee mootummaa biyya keenya ni fayyadamna. Kana jechuun sarvaroota bakka adda addaa jiran fayyadamnaa jechuudha. Kanaafuu sirni faayidaa jedhamu siistama tokko yookaan daataabeezii tokko qofa miti. Pilaatfoormiiwwan bakka adda addaa jiran kan hojiin galmeessinuu fi mirkaneessinu ni hojjetamaa jechuudha. ወይም የማረጋገጥ አለ ከዛ ደግሞ የመመዝገብ አለ birmadummaan dijitaalaa biyya tokkoof daran murteessaa yoo ta'u sarbamni gama dijitaalaan dhaqqabu sarbama weerara waraana kallattiin ga'u caalaa miidhaa geessisuu akka danda'us ibsameera. ሉዓላዊነት ሲሰበር ወይም አደጋ ውስጥ ሲገባ ከሌሎቹ አደጋዎች ምናልባትም ከፍ ያለ ነው።
birmadummaan gama dijitaalaan yoo sarbamu yookiin balaan tokko yoo dhaqqabe balaa haala biraan dhaqqabu caalaa hammaataa ta'a. Dhimmi jalqabaa dhimma icciitii biyyaa fi nageenya biyyaati. Biyyi tokko daataa yookiin odeeffannoo ofii ishee bulchuu fi hoogganuu hin dandeenye taanaan dhimma tarsiimaa ta'e kamiyyuu murteessuu hin dandeessu. Kana jechuun furtuun dhimma birmadummaa biyyaa qaama biraa harka galuun balaa hamaa hordofsiisuu danda'a. ይሄ አደጋ ይመጣል። Giddugaloonni hubannoo namtolchee fi daataa bara 2018 Itoophiyaatti hojiirra oolan. Itoophiyaa hirkattummaa tajaajila kilaawudii jalaa baasuun odeeffannoon tajaajila elektiriikaa damee fayyaa fi odeeffannoo fi raaga damee qonnaan wal qabatan haleellaa saayibarii fi dhiibbaa siyaasa qaama alaa irraa kan eegu ta'uunis himameera. Kabajamtoota daawwattoota keenya ETV Afaan Oromootirraa oduun guyyaa kanaa isin bira gahaa jiru itti fufeeti jira. Ayyaanni injifannoo Adawaa waggaan 130ffaan Afrikaa Kibbaa magaalaa Piriitooriyaatti kabajameera. Sagantaan kunis imbaasii Itoophiyaa Afrikaa Kibbaatti argamuun kan qophaa'e yommuu ta'u dippiloomaatota abbootii amantaa fi deeggartoota Itoophiyaatu irratti argamee jedhameera. Waltajjii kana irratti kan argaman Daayirektarri eeggataan Afrikaa Bahaa Hariiroo Idila Addunyaa Afrikaa Kibbaa Bulaalewaa Keevan injifannoo Adawaa taatee seenaa dhiibbaa daangaa hin qabne qabuu fi sochii bilisummaa Afrikaatiif humna ka'umsaa ta'uu himaniiti jiru. Deeggarsa loltummaa fi dippiloomaasii Itoophiyaan bara qabsoo apartaayidii Afrikaa Kibbaatiif taasifteef Bulaalewaan yaadachiisaniiru. Dhimma raawwachiiftuun imbaasii Itoophiyaa Piriitooriyaatti argamu Aadde Dasee Balaachaw injifannoo abbootii Adawaa irratti galmaa'e bu'aa tokkummaa cimaa ta'uu himaniiru. Walitti dhufeenyaa fi tumsa maleessa hirkattummaa hin feenu kan jedhan Aadde Daseen Itoophiyaan gahee nageenya addunyaa keessatti baattuu cimsitee kan itti fuftu ta'uu mirkaneessaniiru. Injifannoon Adawaa seenaa dippiloomaasii idila addunyaa keessatti dhagaamtummaa Itoophiyaa kan guddise ta'uu fi walqixxummaa dhala namaatiif murteessaa ta'uun ibsameera. Injifannoon Adawaa Itoophiyaan dhimmootaa fi ajandaa idila addunyaa kamuu irratti gama hojiilee dippiloomaasiin isheen injifannoo mataa ishee akka tarkaanfachiiftu hanga har'aatti humna kan ta'ee itti fufeedhas jedhameeti jira. Abayyoo Kafanii gabaasa dabalataa qindeesseera. Injifannoon Adawaa injifannoo cululuqaa seenaa dippiloomaasii Itoophiyaa keessattis karaalee hedduun dhiibbaa uumaa hanga irratti dhufee jirudha. Injifannichi seenaa dippiloomaasii addunyaa keessattis jalqabumarraa Itoophiyaan biyyoota gurguddoon qixa dhagaamtummaa ishee kan itti mirkaneeffatte injifannoo guddaa walqixxummaa dhala namaa mirkaneessedha. Injifannichi dhaabbata League of Nations gara dhaabbata mootummoota gamtoomanii har'aatti guddatee kana Itoophiyaan biyyoota jalqaba hundeessanii keessaas tokko akka taatu ishee dandeesseera. Bariisaa injifannoon Adawaa galmaa'ee turetti biyyootni gurguddoo addunyaa hariiroo Itoophiyaa waliin qaban cimsuuf Finfinneetti waajjira qoonsilaa booddeerras imbaasii isaanii banachuu kan eegalan. Sana booda nageenya addunyaa kabachiisuu galma jalqabaasaa godhatee dhaabbata hundaa'e League of Nations biyyoota muraasaa hundeessan keessaas tokko taatee dhaabbaticha akka hundeessituuf kan ishee dandeessise. Itoophiyaan ejjennoo ishee akkasiin waltajjiilee gurguddoo irratti tarkaanfachiisuu eegalte hanga irratti itti fufteerti. Waan hunda ni fayyada jettee amantuu irratti walqixxummaa dhala namaa mirkaneessuu irratti ejjennoo ishee walaba taatee ibsitaa turteetti. ራሳችን አስበን አይ እናንተ የበላይ አይደላችሁ እኛም የበታች አይደለንም ሰው እኩል ነው waltajjiilee hundarratti ejjennoo mataa keenyaa tarkaanfachiisaa jirra. Adawaan namni hundi wal qixa ta'uu kan mirkaneesse. Biyyoonni Afrikaa hedduu injifannoo biyyattiin Adawaa irratti galmeessiteefis haa ta'u injifannichaan booda ejjennoo waltajjiilee idil addunyaa agarsiisaa turtee fi jirtuufis biyyattii fakkeenya taasifataniiru. African Liberation and National Liberation Movements እነዚህ ሁሉ ኢትዮጵያን እንደ ተምሳሌት እየወሰዱ Adawaan sosochii bilisummaa Afrikaaf bu'uura. Biyyoonni Afrikaa hedduun walabummaa isaanii boodas halluu alaabaa Itoophiyaarraa alaabaa isaanii uummatan.
akka biyyaattis dhaabbii cimaa qabdurraa kan ka'e nageenya addunyaa akka mirkaneessitu waamicha affeerraa taasifamee fi ittis hirmaattee gumaacha ishee boonsuu fi ragaas argattee baachaa jirti. Koongoo, Ruwaandaa, Burundii, Suudaanii fi Somaaliyaa bakki loltoonni Itoophiyaa nageenya kabachiisuuf ittiin hirmaatnee hin jiru jechuun ni danda'ama. Kanaafis biyyattiin kutannoo nageenya addunyaa kabajamuuf qabduu mirkaneessitee araarsituu dhugaa ta'uu ishee mirkaneessitee amanamummaas toratteetti. ኮሪያ ዘመቻ ጀምሮ እስከ ቅርብ ሶማሊያ ኮሪያ ላይ አሜሪካ ፍላጎት ነበራት። ያንን ብቻቸው ማድረግ አይችሉም። ኢትዮጵያ አደረገች። duula kooriyaa irraa eegalee hanga duula soomaaliyaatti hirmaanneerra. duula kooriyaa irratti ameerikaan hirmaachuu barbaaddeetti garuu qofaa isaaniitti hin danda'an waan ta'eef Itoophiyaan taasiftee agarsiifte. Shorarkeessummaadhaan Soomaaliyaan to'annoon ala taatee gaafa gamtu Itoophiyaadha kan seenee tasgabbeessuu danda'e. Biyyattiin olaantummaan dippiloomaasii keessatti isheen gonfattee cimeessiti fufeera. Dhiyeenya gurmuu Biriksitti akka makamtu affeeramuun ishee biyya tarsiimooftuu fi barbaadamtuu ta'e ishee kan ittiin mirkaneeffatteedha. Biyyattiin baha Afrikaatti biyya tarsiimooftuu guddina gama maraa mirkaneessaa jirtu fi biyyootaan daran barbaadamtuu ta'aa dhufteerti. Adeemsa kana hunda keessattis biyyattiin adeemsa loogirraa bilisaa tokkoof hin loogne imaammataan deeggaramee hordofaa jirti. አሁን ላይ ባለን ኢትዮጵያ ባላት የፖሊሲ አቋም ejjannoon imaammataa Itoophiyaan hanga har'aatti qabdu eenyuufuu kan hin loogne akka ta'e hubatameera natti fakkaata. Sanaa fi baharraayis dhiharraayis warreen badhaadhanis kan guddinarra jiranis hunduu hariiroo isaanii Itoophiyaa waliin cimsuuf sochii dippiloomaasii taasisaa kan jiran. አሁን የበለጠ እያደገ እየሰፋ የመጣበት ሁኔታ አለ። Itoophiyaanonni dirree Adawaatti faayidaa biyyaalessaa fi bilisummaa isaanii irratti ejjennoo dhaabbataa mul'isaniiru jedhame. Dhalootni ida'amuus injifannoo Adawaa irratti aarsaa abbootiin kaffalan akka tooftaa labataatti darbuutti fudhatamuun amanamas jedhameeti jira. Muktaar Abdallaa gabaasa dabalataa qindeesseera. Adawaan boqonnaa seenaa haaraa kabaja eenyummaa fi birmadummaa lammiilee kan itti mirkanaa'e injifannoo guddaadha. Injifannichi birmadummaa Itoophiyaa mirkaneessuun kabajni sadarkaa idil addunyaatti argamsiise uummata gurraachaafis fakkeenya ta'e. Haa ta'u malee seenaa injifannoo wagga waggaan eeganii kabajuun olitti bakki kennamee fi kan hin turre yoo ta'u yeroo dhiyoos seenaan kun jijjiirameera. Waan baay'ee osoo qabnuu maaliif akka waan hin qabne taanee jedhee kan amanu mootummaan ida'amuu seenaa yaadannoo Adawaa hojjechuun seenaatti lubbuu hore. Diinonnii fi gantoonni waraana Adawaa yeroo sanaanis ta'e Adawaa misoomaa yeroo ammaa irratti biyya qoranis ilmaan goototaa waan taaneef kan nu dhaabuu hin jiru. Dhabamsiisuu osoo hin taane itti fufsiisuu, dhoksuu osoo hin taane labataaf dabarsuu kan agarsiise mootummaan ida'amuu aarsaa Adawaa irratti akaakileen keenya kafalan akka tooftaa waaraatti fudhachuu qabnas jedhee amana. አባቶቻችን እሴት ነበራቸው። ያን እሴት ለማሳካት abbootiin keenya sona qabu ture. Sona sana fayyadamuuf ibidda fayyadamanis qabu ture. Sirna jechootaa keenya keessaa dheekkamsa, aarii, diduu, waraanuu, ciminni, danuu dubbatama. Kuni kanneen sirna jechootaa keenya keessatti agarru dheekkamsii fi ciminni ibidda isaa malee sona isaa hin mul'isan. Abbootiin keenya kan kabajaa fi bilisummaan aarsaa itti kaffalan sonadha. Bilisummaa fi kabaja gonfachuuf karaan ittiin deeman ammoo ibiddadha. Dhaaluu kan qabnu bilisummaa kabajaa fi tokkummaa isaati malee sana milkeessuuf tooftaa itti fayyadaman ibidda dhaaluun nurraa hin eegamu. እሳት ነው። ልንወርስ የሚገባው ነፃነቱን፣ ክብሩን፣ አንድነቱን እንጂ ያን ሊያሳኩ የታገሉበትን ስልት እሳቱን መውረስ አይጠበቅብን። Hafuura Adawaan dhaloota ijaaruun miira paan afrikaanizimii hubachiisuun irratti hojjetamaa jira. Olaantummaa miiraa kanaan xiinsammuun masakame weerartuu fi waraana yeroo ammaaf akkasumas qabsoo wabii nyaataa mirkaneessuufis hiriiruu qaba. እኛ ያወረሱን እምቢኝ ማለት ለወራሪ፣ እምቢኝ ማለት ለድህነት nu kan dhaalchisan morkii weerartuuf, morkii hiyyummaaf, morkii kadhaa, morkii yaadama alaaf waan ta'eef bilisummaa fi kabaja kana lammiin Itoophiyaa dhaale har'a birmadummaa wabii nyaataa mirkaneessuuf kan carraaqu ta'uu qaba. Qamadii, ruuzii, misooma yeroo jedhamu kan itti hadhaa'u osoo hin taane Adawaa kan yaadatu ta'uu qaba. ሌማት ሲባል ቃር ቃር የሚለው ሳይሆን አድዋ የሚታወሰው መሆን አለበት። birmadummaa siyaasaa fi diinagdee mirkaneessuudhaaf teekinooloojiin of danda'uun murteessaa ta'uu ni ibsama.
Itoophiyaan akka kaleessa gootonni biyyaaf dhaabbataa turanitti har'as birmadummaa ishee mirkaneessuudhaaf dargaggoota teekinooloojii ammayyaan wal baran horachaa jirti jedhameera. Yerusaalem Shimallis gabaasa dabalataa qindeesseerti. Kaleessa abbootiin keenya seenaan dhiigaan isaan barreessan tokko qofa ture. Innis birmadummaadha. Dhaloonni sun garbummaaf hin jilbiifadhu jechuun dhiigaaf lafeesaan Itoophiyaa har'aa nu dhaalchise. Waraanni dhaloota har'aa immoo dhukaasa waraanaan osoo hin taane olaantummaa teeknooloojii gonfachuun ta'eera. Itoophiyaanis birmadummaa misoomaa diinagdeef teeknooloojii qabaachuuf siif jirraa kan jedhan dargaggoota goota teeknooloojii ta'an horatteerti. F35A version ሞዴል ነው እሱ በከረንትሊ በአሜሪካ እጅ ብቻ ነው ያለው ሞዴል ኩን F35A ቨርሽን ዳ ይሮ አማ ሀረካ አሜሪካ ቆፈ ጅራ ቴክኖሎጂን ኩን ወጎታ ኩዳን ድግደመ ዱረ ከኖ ጅተሜ ሰነቦድ ነሙ ወላንቱማን ቶአቹ እንደንደኘ ኩነሞ ሞዴላ ኤዳ ከንን ቤክሙ ሰፊሰሳኒ ሳብን ሳስ ባለወን ሳ ገባባዳ ከናፍ ኩን ጠያራ ኦሶንታኔ ጠያራ ዱከው ጀደማ አኒስ ኢሰን ከከውም ሰጎዴ ሆጀዴ ያው ፈጠራዬ መኪና ነው ከለቅኒኮ ኮንኮላታ ስፖርቲቲ ኮንኮላታን ስፖርቲ ብየ ኬኘቲ ሂንበረተምኔ ብየ አላቲ ስፖርቲስቶኒ አቦቲን ቀቤኛ ኮንኮላታ ቀበተኒዳ ባየ ቃሊድ ከናፍ ኮንኮላታን ኩን ብየ ኬኛፍ አከቱሉቲ ዳንዲ ብየ ኬኛ ወሊን ዲዛይን ታኤ ከን ሆጀተሜዳ ፕላስቲክ ቆሻሻ ሪፕሮሰስ እያደረግን አፕሳይክል እያደረግን በልፈ ፕላስቲካ ሪፕሮሰስ ጎቹን ሚሻሌ ገረገራሸን ኢቲኖ ምሻጅር ይሮ ከናው ጀኑ ካዮ ብራስ ቀብና እንስ አመረቲ በልፊ ፕላስቲካ አዱኛ ያዲስ አጅራ ከናፍ ኑቲስ በልፋ ፕላስቲካ ሰነ ሰሳብኔ ሪፕሮሰስ ጎና ይሮ ከነጎኑስ ፕላስቲካ ገተሜ ሰሳቡ ቆፋሱን ታኒ ዱበርቶታፍ ደርገጎታፍ ኦጂ ሰነረቲ ቦባአን ኒዴገር ከለቅኒ ደርገጎታ ኩን ዋን ሰልባን ፌሚቲ ያዳዳዋ ኒዳንዴኛ ጀዱ ገረ ሳይንሲ አመያት ከንጅጅር ለብሲ ዲጂታላቲ ኩተኖን ደርገጎታ ኩን ኢትዮጵያ በዳት ሚልኬሱፍ ሁምኒ ዶርኩ ቶኮ አከ እንጅሬ ምርከኔሳ የወደፊት እቅድ እነዚህን መኪኖች karoora keenya fuulduraa konkolaataawwan kana qulqullina isaanii eeggatanii teeknooloojii ammayyaan deeggarree biyya keenya irratti yeroo konkolaachisan arguudha. Kanaaf gara baay'inaan oomishuutti galla. ሌት ስቴጅ ስታርታፕ ላይ ነው ያለነው አመረቲ ጀልቀቢ ጋሪራ ገር ኢንቨስትመንት ዲጨውፍ ጅራ ሆጀቶኒ ሶዶሚ ጃጅሩ ጉያ ጉያኒስ ጉደቻ ጅራ የፈለገ ቻሌንጂንግ ቢሆንም ከትንሹ ጀምሮ ይሄንን ስኬል አፕ ያደረጉ ኢትዮጵያ ውስጥ መስራት ይቻላል ሃንገ ፌዲ ኡልፋቱስ ቲቃራ ጀልቀበኒ ኢትዮጵያ ከሰቶ ጀቹኒ ደንዳማ ወጎታ ኩዳን ዲግደመ ቱሩ ደንዳ ገሩ ቴክኖሎጂ ወነከሲ ኢትዮጵያ ከሰተ ገለሙን ዋን ጉዳዳ አከሚልካውስ ሸኪን ቀቡ ቃሞሊ ዱንፋረ ደርቤ ዳብሌኒስ ኦላንቱማፊ አቡማ ቴክኖሎጂ ሚልኬሱፍ ብርመዱማ ብያፍ ዳበቻ ጅሩ ብሔራዊ ደህንነትን በማስጠበቅ ረገድ ውስጥ ትልቁና ዋነኛው ነገኛ ብያለሳ ገመ ኤክሱ ከሰትኒ ጉዳን ቴክኖሎጂ ዳን ኦላንቱማ ቀባቹዳ ከነከነ jedhu damee keenyaan meeshaaleen itti fayyadamnu kan abbummaa nama biraan qabamanidha. Sanaan ammoo birmadummaa biyya koo eegsiseera jechuun hin dandeenyu. Kanaaf gadi fageenyaan xiyyeeffannoo kenninee olaantummaa teeknooloojii irratti hojiiwwan qorannoon deeggaraman hedduu hojjanneerra. Seenaan abbootiin keenya dhiiga isaaniin barreessan har'a gara biyya beekumsaan ijaaramtee oomuutti jijjiirameera. Adawaan galtee onnachiiftuu yaadanii danda'amaa dargaggoota har'aati. yaadni dargaggoota kalaqa teeknooloojii addunyaarra jiru nutis ni kalaqna jedhus hafuura injifannoo Adawaarraa dhaalameedha. Waggaa 130ffaa waraana Adawaa yommuu yaadannu seenaa gootota dubartoota Itoophiyaa hin dagatamu. Dirree lolaa irratti hooggantoota tarsiimoo ta'uu irraa kaasee hanga har'aatti seenaan dubartoota damee adda addaatiin yeroo ilaalamu dubartoonni Itoophiyaa utubaa biyyaa fi hawaasaa ta'uu hubanna. Dhimma kana irratti Mabeetta Shooma gabaasa dabalataa akka taanutti qindeessite hordofnee walitti deebina. Seenaa keessatti hojiileen hojjetaman tokko dhalootaaf galaa ta'u gama biraan ammoo diigumsaaf sababa ta'uu danda'u. Garuu ammoo seenaa faallaa lamaan irra jiru kana filannoo dhihaate keessaa gaarii filachuun kan abbaati. Adawaa keessatti seenaan gootummaa dubartoota Itoophiyaa garuu seenaa yeroo kamurraa baratamu ta'uu isaatiin dubartoonni hedduun gootummaa fi fakkeenyummaa kanan horatamaniiru. Gootni fakkoo isaanii har'aa Aadde Maariyaam Muniir ammoo karaa seeraa fi haqaan mirga dubartootaaf falmachuu irratti argamu. Aadde Maariyaam Muniir dhaabbata kunuunsaa fi misooma dubartootaa jedhamu hundeessuudhaan wiirtuu kunuunsa dubartootaa fi daa'immanii miidhaan irra gahee adda baasuun kunuunsa hundeessuun hojjechaa jiru. አንዳንዱን ጥቃት ስታዩ
የሰው ልጅ እንዲህ ያደርጋሉ የሚል ራስህን ትጠይቃለህ። ሚዳወን ቶኮ ቶኮ ዮ አርጊቱ ዳሊ ነማ አከነ ጎዳይ ጋፊን ጀዱ ሰሙት ሲዱፋ ኬሳዩ ሚዳወን ዳኢመን ኪቹ ረጋው ኢሳን ጉርጉዶ ረቲስ ተኤ ነማ ኢሳን ወሊን ጅራቱን ህሪያ ኢሳኒን አባ ወራ ኢሳኒን ያኮኒ ራወተመን ባየሱ ከኔሰዳ ጎቻ ከነ ነማ ሚቲ ቢኔሲዩ ከነኒ ታሲሳ ጀቲ ሃንጋ ያዱቲ ጎቾታ ሀሞታአን ሆጂ ኬኛ ከናን አርጉ ደንዴኘራ አደ ማርያን rakkoolee jiran hunda hubachuun dubartoota cunqurfamaniif sagalee ta'uun eegumsa seeraa akka argataniif falmuun akkasumas bakka bultii akka argataniif deeggarsaa fi hubannoowwan garaagaraa kennuudhaan hojiiwwan garaagaraa hojjechaa jiru. ጥቃት ሲፈጸም በሴቶች ላይ በህፃናቶች ላይ እያየን ዝም ማለት አንችልም። ሚዳን ዳኢመኒ ፊ ዱበርቶታ ረጋሃ ጅሩ ኦሶ አርጊኑ ብረ ሂንደበሩ ዋን ሁምኒ ኬኛ ደንደኡ ፊ ኦጉማ ኬኛን ጎቹ ደንዴኙ ከኔን ብሮ ወሊን ተውዳን ሚዳ ከነ ዳብሲሱ ቀምና ጥቃት መጽየፍ አለበት እቴጌ ጣይቱ ቡጦልራ ቶፍታዳን አከምቲን ወራና እንጂፈቹን አከዳንዳሙ ሁበኔ አደ ማርያንስ ፈኬኛ እቴጌ ከነ ፉዳቹዳን ራኮሌ ቶፍታዳን ኬሰ ደርቡን አከምቲን ዱበርቶታ ኡቱቡን አከዳንዳሙ ከንሳን ሆጀቻ ጅራኒ ቃቱ ደረሰ እኛ ህግ ምክር ሰጠን ግን እሺ የት ነው የሚቆዩት ሚዳን ኢረጋሄራ ኑቲ ጎርሰ ከኒኔ ፊ ጅራ አቺቦድ አከምተው ኤሰቱር ተሪ አባዳ ዮካን ፍራን ዮካንሞ ነመሳኒት ዲሆ ጅሩን ተኡ ደንዳ ከናፍ ዴቢአኒ መኑ መሰኒት ገሉሞ ከንጀዱ አሞ ዲመ ነመ ያቺሱዳ ሄዱን ኢሳኒስ በከቲ ገለን ሂንቀበን ተኡ ደንዳ ከነራ ከኡን በከ በቆና ዱበርቶታ ከናፍ ወልዳን አከ ሁንዳው ታስኔ ጅራ ዱበርቶን ሄዱን አሲ ባሃኒ በረተኒ ከኔ ቢፈመን ጅሩ ኢሳን በረተኒ በከ ጋሪ ጋሃን ዮ አርጊቱ አሞ ባየ ገመዳ አማቲ ነመኩመ ሶዶሚሽኒ ኦል ሲመኔ ተጃጅለ ገረገራ ከኑን ገርጋራ ጅራ እና ጥሩ ቦታ ሲደርሱ ስታይ እጅግ በጣም ነው ደስ የሚል እስከ 35000 በላይ ነው እንግዲህ በዚህ አመታት ውስጥ በጣም ብዙ ሰርቪስ የተገኘ አደ ማርያም ሙኒር ጎቱማ ናሁማን ቀብዶ ሚዳ ዱበርቶታ ተረጋው ህርሱ ጉማቺ ሳምባ ሀቻጅራን ኩተኖ ዱበርቶታ ረሚዳ ጋው ሀምቢሱዳፍ ዱበርቶኒስቴ ሐዋስኒ ቀባቹ ደንዳውፊ ዱበርቶኒ ቃማፊ አብዱሳን ረቲ ራኮድፉ ከሚዩ ለኪ ጀዳኒ ምርጋፊ ድርቀመሳኒ ቤከኒ አከፈል መተን ታይሱዳፊ ጉማቸ ታይሳጅራ ከነራስ ሄዱ በረተማ ጥቃትን ስናይ መጥፎ ነገርን ስናይ የማይሆን ነገርን ስናይ አይቻልም ብለን መጀመር የለብንም ሚዳ ዮ አርጊኑ ረኮ ጋሁ ዮ አርጊኑ ዋንኩን ሂንተው ጀኔ ኤገሉ ሂንቀምኑ ኒደንዳአማ ነን ያለ ጀኔ ኤገሉ ቀምና ያላን ወንቲ ቡአ ሂንፍኔ ሂንጅሩ ዱበርቲን ቶኮ ጀልቀበ መና ከን ዱፍቱ ዲግዴ መዶፍቴ ሐምሌን ሼ ባዬ ሚደሜ ሃንጋው ፈጀሹ በርባዱቲ ያሊ ኦፍረቲ ገጌሱን ዱፍቲ ጎርሳ ያለ ፈያፊ ሌንጂ የሮር ኢራን ቦዳ ጅጅረምቴ ዮ አርጊኑ አሞ ባዬቲ ገመና ከነራ ከኡን ከነጫላ ሆጀቹ ቀምና ከጀቱ ሲታሲሳ እና የበለጠ ለስራ ነው የሚያሰኝ ሆጂ አደ ማርያም ሆጂታ ጅራን ከነሞ ጋሞሊን ገመሴራን ፈያፊ ደገርሰዋን አዳዳ ጎቻ ጅራንሲ ፈከኛ ዱበርቶታ በራ እንጂፈኖ አድዋቲ ጉማቻ መታሳኒ እንጂፈንቻ ወራንቻ ከሰታ ይሳቱራኒ ከኑቲ አገርሲሱ የሮሁንዳስ ከንዲንክሲ ፈተሙዳ ብሪ ቢሊየን ሰዲ ኦሊን ሆጀተማ ከንጅሩ ዳንዲን ለጋ ግቤ ሃንጋ ሰበታ bara dhufutti xumuruudhaaf hojjetamaa jiraachuun himame. Daandiin kunis yeroo xumurame sochii tiraafikaa giddu galeessa biyyaa fi kibba lixaa biyyaa si'eessuudhaaf shoorri taphatu olaanaa ta'u bulchiinsi daandiiwwan Itoophiyaa hubachiiseeti jira. Bal'inni isaa akka taanutti qindaa'ee daawwannee walitti deebina. Hojiin suphaa daandii kanaatis lootii lamatti qoodamee kan hojjetamu yommuu ta'u lootiin duraa sabbataa diimaa hanga qoraatti lootiin lammaffaan immooyyuu qoraadha hanga gibeetti hojjetamaa jira. Hojii piroojeektichaatis dhaabbilee ijaarsaa biyya keessaa lamatu hojjechaa jira. Hanga bara dhufuutti suphaa piroojeektichaa xumuruudhaaf hojjetamaa akka jirutu ifoome. ያው ከጀርባችን እንደምታዩት አስፋልት ስራዎች akkuma argaa jirtan hojiileen asfaaltii uwwisuu hojiin caasaa fi kanneen biroo hojjetamaa jiru halkanii fi guyyaa hojjechaa jirra. ከናፍ bara dhufutti xumuruuf karoora qabna. ሰብስታንሻሊ ኮምፕሊት የማድረግ እቅድ አለን። እንዳጠቃላይ አሁን ምን ሰራቸው የገጠሩ አካባቢ ያለውን የኦቨርሌይ ስራዎችን ወሊገላን አማ ሆጂ ሱጳ ናኖ ባዲያ ሆጀቻ ጅራ አማ ኢየኛ ከና ገራ መጋሎታ ዱፍኔ መጋሎታ አከቱሉ ቦሎፋ ኬሰቲ ሆጂ ቦ ቢሻኔ ሆጀቻ ጅራ ፕሮጀክቲ ከና ሎቲ ፉዳቴ ጥሙረ በረከናቲ ገራ ጎለቡኒጋ በዚህ አመት ለመጨረስ ሳብስታንሻሊ ምንለው ያው ከሞላ ጎደል ለመጨረስ ዳንዲን ሎቲ ለመት ቆደሜ ሱጳማ ጅሩ ኩኒስ ወሊገላን ኪሎሜትር 157 አከተ
bulchiinsa daandiiwwan Itoophiyaatti mahandisni pirooጀክቲcha ኢንጂነር ሮቤል ተፈሪ ibsaniiru. በድምሩ ወደ 169 ኪሎ ሜትር waliigalaan suphaa daandii kanaa lootiiwwan lamaan yoo walitti hidhaman kiiloomeetira 157 ta'a. Lootii sabbataa qooraaf mootummaan birrii biiliyoona 1.4 ol ramadee lootii qooraa gibeef immoo birrii biiliyoona 1.6 ol ramaduun hojiin karaalee dhaabbilee ijaarsaatiin hojjetamaa jira. ሪቨር ደግሞ ከ1.6 ቢሊዮን ብር በላይ ተበጅቶለት በስራ ተቋራጮች በኩል እየተከናወነ ይገኛል ማለት ነው። daandiin kunis sochiin tiraafikaa kan itti heddummatu waan ta'eef hojiin suphaa hojjetamus qulqullinaan hojjetamaa akka jiru odeeffanne. Konkolaachiftonni dubbisnes suphamuu eegaluun daandii kana haala ammaataa ture akka isaaniif furu ibsuudhaan hojiin pirooጀክtichaa hafes akka saffisuu qabu akeekan. Yeroo duraanii caccabaa waan tureef meeshaas caccabsaa ture sa'aatii baay'ees nutti fudhataa ture balaanis akkasuma baay'ee mudataa ture amma immoo bal'inas qaba haalli hojii isaas bareedaadha. Yaa'u kanaaf otoo dafee xumuramee gaariidha. Kanaan dura baay'een dura rakkisaa amma gini bareeda. Nus bakka barbaanne qaqqabnaa jirra amma bareeda. Waliigalaan suphaan daandii kanaa yeroo xumurame sochii tiraafikaa Finfinnee Walisoo walqixxeedhaa Jimma darbees magaalota biroo akka si'eessitu eegama. kabajamtoota daawwattoota keenya oduun daawwachaa jirtan ETV Afaan Oromootirraa kallattiidhaan isin bira gahaa jira. Oduu maddeen alaatirraa argannetti wayita dabarru damee fayyaa Chaayinaa keessatti ga'een hubannoo namtolchee dabalaa jiraachuun himame. Keessattuu fayyaa daa'immanii fi haadholii walqabatee hordoffii ulfaa irraa kaasee hanga da'umsaa fi kunuunsa daa'immaniitti itti fayyadamni hubannoo namtolchee guddina olaanaa galmeessisaa jiraachuun ibsameera. Kanaanis dhaabbileen fayyaa misooma damee fayyaa hubannoo namtolcheetiif xiyyeeffannoo addaa kennaa jiraachuun ibsameera. Haaluma kanaan magaala Shaangaay kan jiraatu Dr. Duwaan Tiyoo appilikeeshinii damichaaf kalaqaniin yeroo gabaabaa keessatti fudhatamummaa olaanaa argachuu maamiltoota miiliyoona 100 horachuun himameera. Bu'a-qabeessummaa damichaan galmaa jiru hordofee dhaabbileen fayyaa biyyattiidha tajaajila isaanii dijitaalessuun hubannoo namtolcheen deeggaramaa akka jiranis ibsameera. Guddina saffisaa hubannoo namtolchee kanaan walqabatee waggoota 5 dhufan keessatti dameen fayyaa Chaayinaa guutummaan guututti buroo irraa jijjiiramuudhaan gara dijitaalatti kan ce'u akka ta'e ibsameera. dhumarrattis odeeffannoo ispoortiitiin pirimeer liigii Ingilaandiin taphoonni torbee 29 har'a kan eegalaman yommuu ta'u morkii Liverpool fi Wolves ni eegama.